Maal jechuudha? Deemree kalaas. Garuu gaafaan biyya gartee miti dhageessitti namaa. Gaafaan ani mana kana keessaa gabbee kaa. Arraan booda aarifuu niin beeka jiiti. Akkanatti yaada na laata. Hin jiru deem. Hin jettuumi? Kana laakiin gaafa Ati maalumaaf naan bartu keessa koo naaf barii rakkina garaa koo jaalalaan na dirqee kanaaf hinaafuun koo keessa koo na. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenya qaqqaalii akkam nagaa fayyaa qabdanii jirtanii jabaatanii isin jecha alhamdulillah nuti nagee qabna. Har'a waan ajaa'ibaatiin qabadhee isinii dhufe. Maal wanni ajaa'ibaa isin jechuun keessan hin oolamu. Akkuma isin beektan jechuudha Aarif abbaa mana kiyya sa'a kana dalagaa irraa dhufa jechuudha dhiyaatee jira. Piraankii ajaa'ibaatiin irra dalaguu deema. Maali piraankii jechuun keessan hin oolamu. Akkuma isin gartan jechuudha kana dura ayyaan akka nama garaa qabu jirtu homaa isin jibbisiisuu maal maal jee viidiyoo isinii maree gadhiisee ture. Amma immoo akka nama gizee inni alarraa dhufe jibba isaa takka isa jibbisiisuu godheetiin agartee narraa gabbee irra shurufkaa ta'een fadhuu natti ajooyitaa narraa gabbee hin jaani natti ajooyitaa tana gawaan biraa fudhatee na dhawamoo ni lolamoo hayyee sirraa hin deemu jee deemamoo maal akka jiru walumaan kan daawwannu ta'a beekaatiin ittuma fakkeessuudhaaf jechuudha. Akka inni natti irratti naqaanetti itti wanta jecha'ani maal akka jiru kaameraa kiyya dhoyfadheetiin hogguu inni dhufu ka walitti deebinu taha afaan tura. Egaa hordoftoota kiyya kaameraa kiyya dhoyfadheetiin jira kunoo xaayitiin eega jechuudha hanga inni dhufuuti. Na wajjin turtii gaariin isiniin ja'a. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan oolte? Fayyaa. Alhamdulillah. Keef? Ormani maal fakkaata? Alhamdulillah. Maal taaree? Maal hin jirtu. Dadhabbii irraa. Maal jennu jajjabaannaa. Gaariidha. Gaariidha. Nagaa. Akkas. Maal yaara qabda fakkaata irraa? Yaara qabdaa? Maal hin qabne. Maal hin qabne. Dhimma qabna. Kanarratti hin dadhabu. Waanti nuti ta'isaa jira. Maal qabna? Nama dura moo eegala lafa? Ati maal eegalfte? Eegala lafa. Maal jechuudha yaadni? As kaasutti maal argatu irra? Maal argatu? Dhugaa hayyaan baha. Ajaa'iba. Maali irra gaafa waan aadaa sikkii moo akkamisa? Maali wanni aadaa? Duuba kaa yaani guyyaa keessa har'aan tana immoo akkaan ol seenetti uffata. Natti shukkaa wayiitu kan dhabu. Shukkaa akkamisa? Harka kiyyaasa. Lakki. Maal gootee dhufteeti? Maal goone? Duuba Eegumatti dhuftee na dhufan. eegatti dhuftee? Duuba ati egaa waan akka hajjiitti faadhaan feene sanillee fudhadhee sanillee lallaaqee hin dhumne egaa ni duuba maaltu sitti ijaare? Hin beeku waan natti hojjeta. Maali duruu ilmoon sirraa mul'achuu eegalte moo akkamisa? Sirraa mul'atti ilmoon. Kanas kan namni gisee garaa qabuun amala abbaa manaa jibbisiisuu kun gonkaa dhufuu danda'a miti. Maali irraa si godhu miti? Hin beekan. Har'aa si godhu deemti yoo inni jechuudha. Beekumaan si biraa deemee miti? Amma dubbiin hin danda'u narraa hojii. Dubbii danda'u? Akkam jechuudha yaa? Danda'u. Sa waan haaree akkam na fidda qoy? Waan haaree akkam? Maal jechuudha yaa dubba kana jechuun? Khalaas hin danda'u dubbiin. Du'ee bar lubbutti hin jira. Ifumaan fittee ijaaru jirta. Ofii maal itti ajaa'ibu jira siituu shurufkaa takka qaba. Shurufkaa akkamsa? Maalin beeka ree? Du'e. Isme shurufkaan shurufkaan ofirratti nagaree ati agartaa? Taa akkam? As ilaal asi guutameeti hin jira ammoo. Akkam jechuudha ree? Siraa deemaa ree? Ittiin deema duba. Karaa barbaadeeti. Yaa maal jechuudha sakka jechuudha? Akkam jechuun? Egaa. Deemee karaa barbaadde. Maal jechuudha reeku? Shurufkaan as qofa jirti. Si qofa? Na dhiyaata aboo qilleensi keessi tuulaa irra gad dhiyaata. Si qofa irra jirti ree gisee ittiin dhufin tura fayyaaniin taa'u jira. Sumaan jibbee jire. Sumaan jibbee? Maaliin ta'e? Irraa deemta immoo. Hin danda'u kanatti ta'u. Wayi uffata illee ganama kanaa jiradhee deemee miti ree jala. Taafati narraa deemu fa'i. Hurgaa keessa jibbisiisa? Fayyadii malee? Taa'ee. Maal taaree narraa deemu? Ana deemu moo ati deemu? Maaltu tanaan dhufe egaa? Maaltu tanaan dhufe? Hin dandeenye ree foolii kee. Sirraa ala garaaree? Duba inni takka ala galee hin beeku maal jechuudha akkana jechuun? Ammuma eegalte ree? Ala galuu moo? Ol siixullee hin danda'u. Deem malee. Har'a gudii. Aboo yaa Rabbii kiyya maal na buuste irra? Maal jechuudha qoy? Dadhabeetiin jira amma waxxarameetiin jira. Kanas gaayyuutu namni garaa qabu akka mataa fi jajjabeessitee kan godhate. Kanaaf narraa deemre. Bar dhageessii fi nama. Namni yoo garaa qabaate irraa deemu namaan hin jiru. Amala jijjiirrataa amala maaltu si ga'e? Haa namni gisee garaa qabu amala jijjiirrataa miti ni beekama kana obsuu qabda jetti. Obsuu miti foolii hin danda'u narraa deemu. Yookaan anaatu deema laal lubbutti hin jira immoo xiqqishoon naa hafe akka fiinyaa dha'uudhaaf. Kafinyaatti? Wanni kafinyaa dha'uu deemtu bar laal waan if gootee jirtu agartu ayyan. Maaliif? Maal akkanatti goota abtaate uffata kanaa kana uffattee kana mudhii fiite. Mudhii maaltu mudhii fi kan nama shurufkaa funyaanii maaltu walitti fidare? Kanaas kan kanaaf goota abtee kanaa akkana ilmootu jira miidhamu jira kanaaf kan ta'u jirti maal. Ilmoon immoo dhabuu geesse. Duuba akkana walitti gisee jechuudha garaa kee kana maaliif miidhamuu hin geenye? Eessatti ilmoo maaltu ilmoo garaa kiyyaa maaltu si ga'e? Maaltu si ga'e? Akkamiin nan geenye? Akkamitti maaltu si ga'e garaa kiyya? Akkam fedhattiin hidhee deemaan? Sumee akkamitti akkamitti deemta jaan? Akkanumatti. Ilmoo sana kophaa qabda? Akkamitti kophaa qabda? Ilmoon na keessa jirti gaafa na keessaa buute gaafadhu. Maal jechuudha? Hunda jechuudha. Hayya kana firaa eegaa kanaas. Laa sheekha. Akkani botattee dubaatti shurufkaati jettee haasofta? Ay shurufkaati yee shurufkaateen hin dandeenye je malee ifiduu hin dandadhabeen siin Firraa eegaa eegaa kan dandeessan akkanatti fidee teessee kana botattee sana waan biraa taasa. Maali waxaree Uffata kanaa kanas uffattee. Uffata yoon uffadhee uffanni kun kiyya duriin uffadha. Haa taatu turee kana booda taa'e. Maal godhee Okay, waxxaree? uffata uffatu waraansi kana biraa eega. Maaliif ni? Leeshif. Anuu waan akkanatti boxartee teessoo sitti hin dubbanneeniiti. Deebiteetiin maal shurufkaatee natti jaafaa kanatti asuu tasayyan. Hayi waraansi wanti kun uffanni kun kiyya na fakkaate. Uffanni keetii kanaas kan waraansi kana nama garaan keetis bara siif gaarii siif hin qabu maal taate. Maal ta'a? Kanas gamiddaa sirra dhufaree inni murraa dhufti sirra dhuftiree garaa kishee kanatti boxarte. Wanta akkanaan ta'u. Amma dubbii ishee shurufkaa dadhabeetiin jira. Maal jechuudha yaan? Hin danda'u. Hayyee firraa hiikaa achi booda yoommoo eeguu raasilee kana firraa hiikiteen booda yoo shurufkaa agarte haala gosaan sirraa hin bahu kaasan. Firraa hiikee. Hayi shurufkaa fi waraansillee maaltu walitti fida? Kanas ka jabeessas jabeessirraa hafuurri siisiruu dhabeen. Wallaahi. Kanaaf fooliin kee maaf Si dura hidhadheetii guyyaa guutuu oolee bara. Foolii keessa jijjiirame kanas. Si duratti hidhadhee guyyaa guutuu oolee. Harree isa dheetti gandatti dheetti santu siif hin ta'in santuuf nyaan keessa jijjiiran malee. Siitu eega dhufte eeguma ammaati dhufte shurufkaa wayii. Laa eegaan dhufee miti. Natti. Bikkaatti dheetti santu hin ta'in. Siitu natti shurufkaa wayii narraa deemu. Waan harree nutti fitiin kan maal taate. Hayi nurraa deemu ammaati waan dandeenye. Nin deema. Anaatu suura deema. Hayi deemu. Sitti dhaan deema. Itti hirtaa ta'in deema. Ni gammadda. Okay giseen deeme isaan isaan dhaqa. Bakka barbaadde dheedara. Bikkiin barbaadees. Maal lafa jiraan? Funduqaan galaa. Bakka barbaadde. Amshaan marraa deemuun barbaada. Eeyyee saalaa mana gabboore. Bakka feete dhaqe. Saala kanatti illee dubbaateen taa'ee shurufkaan kennan dhufa waan ta'eef. Yaani gibbuu tana keessaa beeyi. Akkanas keessa bahuu itti gammaddee. Waraansillee illee ta biraatiin itti hidha gubbatti hidhaa hidhaadha. Akkas taanaa uumsi biras keessa jirre. Wanni biraa maaltu na keessa jira? Maal jechuun akkana jechuun? Akkam jechuun? Tana firaa ishee hin deemu akkasuma. Leessurraa yoo. Firaa ishee kanas. Maaliif hin Biraa maa kan tolaan sitti dubbatu jira. Inna waraansillee fi maal? Ani kisa kana godhatee super dirqiidhaan sirraa kun hin dabalu. Leessurraa taa'u maaliif kanaaniitu maali? Kanaaf funyaanii fi waan asirra hidhaa jiru maaltu walitti fida? Egaa waxxaftee gamtaa bittaa miti ni mul'ata. Wayi Yeroo jiru agartu. Garaara wayii jira ree funaas jira wal. Asiin maali? Asiin garaadha. Hii. Asiin qamaa bar. Ilmoo mataa adda murtee bar. Mataa ilmoo asirratti adda muraa mataa. Ilmoo mataa hin qabdu yeroo dura. Ati ajaa'iba qabda immoo wallahi. Maali? Maal jechuudha kana jechuun? Mataa qabdi amma dura. Ati magaalaa hiikotee firaa kan furanii jiru. Ayyee xiyyatummaan irraa deemu qofa. Yallaa Deema yoo waraansillee. Fagaadhu asii. Maal jechuudha? Deemree kana. Garuu gaafaan biyya gartee miti dhageessitee namaa. Gaafaan ani mana kana keessaa gabbee kaa arraan booda aarifuu niin beeka jiiti. Akkanatti jaalala na laata. Hin jiru deemu. Hin jettuumi? Kana laakiin gaafa niin beekitee akkan naa garte kaa. Anaatu si beeka gaafa sana. Baay'ee deemu hin jiru. Waan si godhu maal? Deema na goota. Ay lubbuu. Egaa hordoftoota keenya akkuma isin agartan aarifoo ganaa maqaa kiyya nafaas ijee olaanaa cufee kutee jala fiigeetiin darajaarra gabbu'ee fidee dhufe biraan keessa godhu jira malee jee kadhadhee kadhadhee fidee dhufe amanuu hin dandeenye ammoo amantee. Ati duuba waan akkanaa kan namni kan biraan kennamu godha qoe. Namni gisee garaa qabu ree ni jira miti namni jaarsi jibbus ni jira natti toleen seenii mana sanuuf jee wooma jiru bara. Sayyoo akkas jeellee garuu namaa beekanii ati akka namatti siireesii gaccaatee jechuun kee garuu hin bareedu. Siirasii gaccee dhugaadha ree namni siirasii gaccee osoo hin taane guyyuma keessaa namni gisee garaa qabu jaarsi jibbee narraa deemee yoo siin jee narraan deemtu. Numaan deema ree. Numaan deema. Maqaa kiyya na kaastee mana keenya dhiistee maal jechuudha akkas jechuun. Kun dhugaadha gaa guyyaa keessaa na fiddee miti ree. Duuba guyyuma keessaatu garaan oggootee mire. Takkaffaa namni yaani waan adda addaa dhufuu danda'a mire. San irratti dhaabbadheetiin ani illee gaasiif foon ta'uu danda'a. Ati na quban qabdu bara ammaa waa hedduun dabarsu jira waa tiyya. Kanni yaani anillee harkuu baadhu akka dabarsitu yoon arge immoo guyyaa keessaa gizee kanatti kana booda afaan si obsuu danda'a malee arratti immoo lafaa keessa obsuun ni ulfaata. Yookaan eegumaan si biraa deeme yaadni kun gaana keessa dhufee achiin booda karaas ga'a isiin akka beetellee haa ittu jeetuma ga'a. Saaluma kana keessa ciisa jeetiin siraa deemee biran. Afaanumaan hin jaa malee ganaa yoo jinnaa agarti yoo na agarti illee akka nutti hin dubbanne siin jee malee. Wayin deemee fagaachuudhaaf deemaa ree. Wallaahi fagaachuuf deema. Alaas amma piraankii dhoontaaf dhiifama. Dhiifamee rabbi. Wallaahi dhugaa dubbachuu hordoftoota ni beektaniis warri dubartiiti. Namni gizee ubstaan uffatu waraansillee uffataa mitiire itti yaaddeeti ilmooti mataa adda murtee barja. Ilmoon amma dura waan bishaanii fuufuu yoo mataa qabdi mataa adda mura. Bishaan santu bar خلاص uumamtee miti ree wanni uumamte. خلاص qaama yaani bishaanii bishaanummaanuu bar qaama wanti cuureetti uumamee jira. Akkasiitii hordoftoota kabajamtoota keenya. Aarifoon kana guutuu waan ibstaan uffachuu na dhiisuu natti fakkaatu. Ilmooti eega jee ilmooti. Ibstaan uffachuun adiidha. Ani garuu waraansileen akkasitti foxxoruu keessattuu naaf hin ta'in malee. Gaafa garaa hin qabne adii feetu foxxoruu mitiiti kalee lameen illee of keessa dabarsite rakkoo hin qabu. Anaaf yaaddu isaa ilmoo Jechuun yaani qaama keetuu ni beektaa miti Akka si miidhuuf akka si miine baratu nama beektaa. Agartanii jirtan hordoftoota fayyeessinii gala. Kalee afaaniin baasii. Ati jaalannaan kaa? Ati jaalannaan maa si haa baahu? Ati wayi daa'ima? Ayi. Maal ta'e? Tamam rakkoo hin qabu. Akkasitti hordoftoota kabajamtoota kiyya namni ilmoo ofii jaalata. Akkuma ati kana natti ilmoo ta'e jaalattu warri keenya illee akkanuma rabbiin umurii dheertuu kannee fi fayyaa naaf itti ta'ee bakka jiranitti jechuudha. Walumaatti nu haa ta'u. Kiyyallee hordoftoota kiyyaatillee haadha abbaa keessa bakka jirtanitti kan jirtu kan jiru umurii isiniif haa dheeressu. Kan ammoo du'ee rabbiin rahmata isinii haa godhuu fi dhugaa dubbachuu fi akkuma arifoon ilmoo isaa taganaa bishaanii fi addan beeyin akka jaalatu warra keenyaas akkanuma na jaalatanii wallaahi rabbi nageetti haa ta'u umrii siif haa dheeressu jaatii du'aa naa godhaa fi haadha abbaa kiyyaa fi hangumati leencalloo ilmoo teetiif leencallooyitu isaanillee anuma guddoo tanaaf amma leencallaa sii galee. Takkasiitii hordoftoota kabajamtoota keenya hanga viidiyoo biraa qabannee isinii deebinu piraankiin kiyyanaaf milkaa'ee jira arifoon lolee balaa buusee saalaan rafa jee kute hanga viidiyoo biraa qabadhee inshaallah isinii deebi'u. Wajjin turtii gaariin isiniin jaa hedduu isin jaalannaa.